Seni ama sa. Afnaan hiilattis ni nimaa deema. Hin boo'ini. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Hordoftoota fi kabajamtoota keenya Afnaan qaraatii eegaltee jirti. Iskuula qaraatii. Iskuula. Kula qaraatee eegalatti boruutti dhaqaa. Amma maal bitachuu deemta? Maal bituu deemna? Maal bituu deemna? Peensilii. Fi ammaa soo. Fi wanti akkana gadhaasan. Maal akkam godha? Kaala. Kaalasan. Okay. Egaa hordoftoota fi kabajamtoota keenya Afnaan iskuula asin naqeetiin jira. Quraan Islaamaatis naqeetiin jira. Ammaan tana meeshaa iskuulaa kan isiin iskuula itti dheeyxu bituudhaaf deemu jirra naafi Afnaani. Suuparmaarkeeta dheeyne kaalaa bituu deemna akka isin hin jenne hordoftoota fi kabajamtoota keenya nu faana tura. Magaalaa miti bar. Wanti katabasan. Eegaa wanta kataban san binna. Mi'a si'a. Egaa hordoftootaa fi kabajamtoota keenya ammaan tana ganama akkuma agartan amma alhamdulillah subii salaateetiin sa'a subii salaateetiin jira. Ammaan tana Afnaan foolli kiyya kan itaa'ee jiru laalame. Itaa'ee jiru ni agartanii maaliif amma subii salaateetiin jira. Afnaan deemeetiin Afnaan kaasee akkasitti iskuulaaf isii qopheesse jechuudha. Maaliif iskuula biyya tanatti sa'aa tana deeman waan ta'eef subii tanaan deemanii baasneenis ganaa dhufaa fi amma deemeetiin Afnaan hirriibaa kaasaa qottanaa wajjin kaasaa. Afnaan Afnaanii maamaa maamaa maamii Afnaan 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 qeeqa iskuulan deemtu. Qeemee xiqqisham. An taate so. Taate. Okay. Ija banadhu. Ija banadhu. Saan baasaa ga'u jirti. Okay kaasaa. Qeeqa hirriibaan fadhanii akkatti maamaa. Maammii Afnaanii qe'ee lubbuu. Maamaa maamii Afnaan qe'ee gaamaa miti. Maamaa qe'ee lubbutiyyaa. Qe'ee qe'ee dafilaasaa hanqattu jirti. Siin qopheessaa halkii allaa. Qe'ee baasni ga'u jira halkii. Maamaa. Egaa hordoftoota keenya Afnaan kaaseetii walitti deebina. Kun akkuma agartan kuni ilifoormii biyya tana tuni direesa kuni direesa kuni shamiiza ilifoormii kuni kofoodha jalaan kan uffattu kuni kaalsiidha. Kaalsiinis dirqama kana ta'uu qaba. Aynata biraa ta'uu hin qabu jechuudha. Hijaabnis kunuuti adiidha. Ijoolleen musliimaa hijaaba adii uffatte irratti kun immoo ka gubbaati gizeen uffisee fi isin garsiisa. Hayya hayya kottu fi kophee si giraafadhu. Dhugaatii baas kaa. Dhugaatii baas na laalime. Hayya kottu fi. Kunoo Afnaan akkatti uniformii uffattee jirti. Kun gubbaan kun miilli adii jalli kanaan gubbaan uffisaaf as deema. As deema. Assalaamu alaikum Afnaan. Alaikum salaam jeeka. Jeeka. Qabli jeeka. Salaam alaikum. Achi deem. Achi deem. Achi dhaabbadhu. Achi dhaabbadhu lafoormii ta'e agarsiisi. Alla afnaan kun akkana fakkaatti lafoormii uffattee jirti ganama suya qaate maashaallah. Afnaanii eessatti deemta? Naan iskuula deemta? Maal qaraata? Haa haa aliifii miti. Qaraata. Biipool. Booppalii. Amma ilafoormiin isii kunooti afnaan. Akkuma agartan amma faxaraan qopheessaa fi baagee isii afnaanii iskuula deemtaami. Hayya baasni ga'u jira hoo. Egaa hordoftaa fi kabajamtoota keenya faxara waan achi nyaachuuf jecha ammaan tana burtukaana muree fi kannee fi burtukaana kana nyaattee faxara achitti illee ni kannanii fi dasisiin joonsaa wanni achi ani asii faxara qopheessitumaan baagaa keessa kaayaa fi akkan isin hin jenne hordoftaa fi kabajamtoota keenya killee itti maxxansuuf jira. Amma kun juutuu nyaata baagaa finaan. Gaa kopheen iskoolaatis kophee uffadhu. Qoy baaga booda fudhatta. Kophee uffadhu dura. Ni as. Amma itti dawwallaa dafi gabbii hafa darajaarra. Gaa hordoftoota fi kabajamtoota keenya ammaan tana darajaan gabbisuu deema afnaan. Baammata baasaatiin kan deema. Eh, sin kalloo fi baal. Baasaa qortee deemtaa miskula kee. Qaraatii. Ala gabbaanee jirra uummata baasaa eegu jira namicha baasaa. Isa keessanii kun. Namuu iskuulaaf akkana bee egaa kana dhufe. Anoo dhufe baasni keessan haya koo. Koo. Yalla daf. Hila. Seeni baasa. Afnaan hiilattis ni nimaa deem. Mbooyini. Mbooyin gaa hiilaa as keessa jira laa. Hila. Hila. Namtitti iskuulaatiin afnaan harkan qabinii jeenyaa bakka tana laa. As akkanatti hin qabinii jeen. As qabii jeen afaan hin tiim bakka tana qabii jeenyaa namtittiidhaan gizee gabbaastu taa'ee jee as na dhukkubsiti jettee boochi. Mee abbaleetiin ta'e? Mee haifaa mee? Hin dhukkubaa? Ayya hiilaa bira taa'e afnaana yaa? Baay baay yaa? Itti hime yaa? Afnaan, Mama. Bye bye, Jay. Kabajamtoota keenya ammaan tana afnaan qaceelcheessi mallabboo deema karaa gubbaa. Karaa mana amma qobaatii egaa Safwaan illee nu bira hin jiru. Ammarraa eegalee iska sa'aa 9 qobaatii yaan jira. Akkanan isin hin hordoftaa fi kabajamtoota keenya du'aa godhaa. Nyaata faxara sumaayeen geggeessuuf jira. Way dadhabe. Way dadhabe darajaan na dadhabsiiste. Amma sadaffaa albee fixee. Akkanaan isin hin hordoftaa fi kabajamtoota kiyya amma iska sa'aa 9 qobaatii mana kana keessa. Firaan isaa isin hin jira. Jiruun dina dukkanaati. Safaanis hin jiru. Biyya waan jiruuf jecha qabumati yaan taa'ee eegechuuf naan ilaa sa'a 9 na dhuftu. Sa'a 9ttis akkamitti akkaan gabbu'ee qeebalu isiniif hin mara. Sa'a 9 hanqaan mana kana firraa haharee laaqana qopheessee maal joobizii dhabeettee fiifu. Sa'a 9 gizee dhufte afnaan laaqana nyaachisee isiniif hin mara inshaallah yoo rabbi naa mijjeesse afnaan laaqana nyaachisee ammaasis qaraatii islaamaa geessa sa'a 12 baana anis achumaanuu niin dhaqee jechuudha sa'a 10 sanii sa'a 12 baana akkana isiniin jennaa har'a guyyaan kun ka afnaanii isinumaaf hin mammara inshaallah maal akka fakkaatu guyyaan afnaan eegaa afnaan biyya tana dhuftee biizii sammuu isii biizii isii godhee hin jira. Akkamii akkanaa wayyamoo akkamii koomantii jala naa barreessaa iskuulaas qaraatii islaamaatiis wal cinaan barsiisuu jira maashaallah tabaarakallaa amma afnaa wallaahin isin jaa gizee qaraatus isiniif hin maramee ka islaamaatis akka an qabartee. Qaraatii ammayyaatti sanqama akka barattee isiniif hin mara. Akkanaan isiniin jaa hordoftaa fi kabajamtoota keenya na faana turaan isiniin jaa. Ammaan tana gaa silaa soffaan jiraatee bareedaadha. Maaliif darajuma tanallee taatunarraa gabbuusa ammallee ispoortiidha jeetii yaada inshaallah hanqa inni dhufu haajaa isaa rabbi olaa qixxeessuu fi akkanaan isiniin jaa hordoftaa fi kabajamtoota kiyya. Hanqa viidiyoon hin dhumne garuu ammaniin dhaabaa asrii gizeen afnaan fidee huccuurraa jijjiiree nyaata nyaachisee karaa qaraatii taanii oofus anaa fi siinuu walumaanuu kan isiniif maru taha. Hanqasitti asumarratti dhaabnaa ganamaa kasaa boodaan ka dhufuu baay'ee. Hordoftoota fi kabajamtoota keenya kunuu amma iskuula afnaan dhaqeetiin laalee akkamitti akka baratan ijoolleen takki immoo ijoollee wajjin afaan waan hin beekneef jecha akkamitti akka walii galtu dhaqee laalee jechuudha. Maaliif uummanni afaan Ingiliffaa takki immoo afaan Kiswaahilii haasa'an isin gaa waan ganaan barataniif jecha hedduu rakkatte akkasi dhaqee laalee maashallaa bareedaadha. San booda asumaan karaa biiroo dhaqeetiin daftara takki immoo kitaaba matsaafa irraa qara'an fuudhee fi bitee fi itti kennee akkasii. Amma asumaan karaa manaatiin deebi'an qagahu. Kabajamtoota keenya ammaan tana sa'a 9 gahee jira afnaan bakka jala gabbiyeetiin namicha ganamaan tana fuudhee baasee isaa jalatti eegaa kottaa na wajjin isiniin jaa amma sa'a 9:20. Olaan biyya tanaa gaha. Eessaan banamti? Afnaan ol baasnee dhufnaa ganama subii isaan kuttee miti. Amma garuu dhufuu geessee jirti. Aduu qacoola jira. Amma afnaan bakka darajaan tun silaa afaan qabaatte. Darajaan tun silaa afaan qabaatte isiniif himti wallaahi. Darajuma tanarraa olii gad deemaa alaga. Guyyaa rabbi qabaa kana. Kutakka niin geessa, kutakka oliin baasa, kutakka faxaraan geessa, laaqanaan geessa, aladaaf sabti faa faxaraan geessa. Aladaaf sabti faa faxaraan geessa. Laaqanaan geessa. Madarasaa jechuudha. Iskuulaa miti madarasaa. Ammaan tana gaa finnee ganaa karaa madarasaa walumaan nu deemna. Anis jechuudha. Hanqat jalatti eenyu ottaa. Amma jalaan jira ganaa dhufuuf hin dhiyaanne isaanitti baasa. Asuma taa'eetiin eega. Hanqa isaan dhufanii asuma taa'eetiin eega. Daqiiqaa 30 akkanaa achi dhufuun oola. Asumatti isii eegu jira gaa dhaabbadhee eega ammaan tanaan dhufne kunoo eegumatti hin jira. Daqiiqaa 10 geetiin jiran kaan eegu jiru. Silaa namichi waluma dura buusalleedha garuu darajaa sana ol ba'uun beektu. Ammaas ijoollee biyya tanatti dirqama eeguu qabda. Akkana isin jenna hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya. Hanqa isiin dhuftuu afaana tuuraa. Gaabbinaa jirti. Dhuftee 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 afnaan. Afnaan dhuftee. Afnaan dhuftee. Motora ofirraa eegi. Mama, dhiisi birraan baasini. Bakkee foole. Dhuftee na yaaddee qaraatee maaliif akkana if xureessita? Shurraaba eenyu sirraa baase? Naa jetteeni? Maaf akkana if xureessita? Deemaa ni yaasime. Sirraa deeme. Amma qaraatiin dha'itu? Amma Eeqa. Iskuulaa miti. Qaraatii sheeka bira. Hai. Amma dadhabeemi. Hai. Hayya. Xiqqoo dhaabbateetiin dhaabbe. Xiqqoo dhaabbattee dha'itaa. Amma dadhabdee iskuulatti hin rafne. Rafe. Raftee? Maalirra raftee? Akkanumatti rafu jiru. Akkanumatti kursiirra moo? Kursiimarra moo? Laaqana nyaattee? Maal? Xaawaa. Khubzi xaawaa. Okay. Takka. Bishaan nu hafe. Hin dadhabde. Asii hafe asas mee saayikilli. Duba. Hijaaba if xureessite kaafna. Jaaba nama. Intalchi dhuftee miiccite. Ifiin bitan yoo takkaffaa baate yaa. Ayaa. Ayyanii as. Hadiyyaan sii bita. Hadiyyaa. Kalma. Ee saayikila. Ayyide. Ayyee. Mana qaraatii taphattee gabbaatee taphattee mana keenya seeni. Kophee baasi kophee labbaasi. Dadhabdee? Dadhabdee? Qaraatiin nama dadhabsiisti? Qaraatiin nama dadhabsiisti? Barattee likkitti? Barattee likkitti? Mee quraanni haa quraanaa? Mee quraanni as garagalchi. Garagalchi mee. Ayyaa ka quraanaa kana dhungadhu. Kunoo ka quraanaati kun kitaabni. Sagalchiisu. Mee. Yalla ayyee keessa kaa'e. Baagii keessa kaa'e. Quraanaas fuudhi. Maqaan ishee eenyu? Loojiina. Hojiin Afnaan. Amma eessa deemta? madarasa. Madarasa deemtaa? Amma laaqana nyaattee huccuu jijjiirrattee lafoormii jijjiirrattee madarasa deemtame. Hayyate fige. Immoo ijoolleen dhuftee Ee dhuftee. yaa rabbi. Hayyate fide fisaan keesse. Ijoolleen nurraa gabaatu deemte. Ee aliif qara'u deeman. Yalla hayya fuudhi baagaa. Gabaan moo? Baagaa fuudhi haa. Hayyee nu gabbaasi. Si gabaasuu maami? Si Egaa hordoftootaa fi kabajamtoota kiyyaa kunoo anis akkatti maksiifadheen. Anis kunoo qaroofiin deema za'aa tana anaa fi afnaanis kilaasii ijoollee seentee qaraatii silaa ganama qaraatii ganama gaa iskuula dhayitee ammaan tana immoo isinis kilaasii si dhayitanis kilaasii nama guddaa dhaqeetiin qoraana qara'aa rabbi nuuf haa laaffisu du'aa nu godhaa isin hin jenna takkanaati baay baay. Hayya hayya ni as kophee fadhu dafi. Mana ofiisii. Kuma.